Akkam jirtu dhaggeeffattoonni fi hordoftoonni YouTube keenya nagaa keessanii egaa guyyaa darbee yeroo darbee jechuudha. Renal system jalqabnee ture jechuudha. Renal system yookaan immoo sirna fincaanii kan jennuun jalqabnee turre sirna fincaanii keessatti immoo qooda kan fudhatan orgaanamoota gurguddoo 4 kan ta'an maqaa isaanii tuqnee ture jechuudha. Isaan keessaa tokkoffaan kidiniidha yookaan immoo kalee kan jennuuni. Uretariidha geessituu fincaanii uree bilaadarii kuustuu fincaanii akkasumallee uretara kan gara alatti baastu jennee maqaa isaanii tuqnee ture jechuudha. Isaan keessaa kidinii ilaallee ture jechuudha. Kidinii fiiziyooloojii isaa akkasuma structural normaalii isaa jechuudha. Normal structuralii anatoomii isaa dabalatee ilaallee ture jechuudha. Akkasuma bileed veeziloota narvii waan tokko ilaallee turre ammas orgaanota afan guyyaarraa kana akka walii wajjin xumuruuta jechuudha. Kanaaf haga xumuraatti akka nu hordoftan abdii qabnaan namoota barumsa fayyaa barachaa jiranii azar heelzii meedisiinis ta'uu danda'a anesteeziyaa barumsa fayyaa kamiyyuu kolleejjii haa ta'uu kan mootummaa haa ta'uu yuunivarsiitii kamiyyuu haa ta'uu sheer gootanii akka isaan irraa fayyadaman akka gootan kabajaan isin gaafadha. Akkasumallee mana kana subscribe gochuudhaan share walii gochuudhaan comment jalatti immoo akka nu jajjabeessitan jaalalaan isin gaafanne jechuudha. Guyyaa irraa kana uretary ilaalla. Uretariin caasaa thick walled muscular duct with narrow luminal caasaa akkamitti kidinii irraa kaatee gara urinary bladder kan deemtudha jechuudha. Gara urinary bladder kan deemtudha. Caasaan kun tiikeedha jechuudha. Tiikee jechuun yabbuudha jechuudha. Caasaa yabbuu woolinshii yookaan immoo lumeninshii woolinshii girgiddaa kan jennu yookaan immoo keenyanni uretarichaa tiikeedha jechuudha yookaan yabbuudha. Muscular ductidha jechuudha. Muscular ductidha. Muscular jechuun maashaa kan qabdu jechuudha. Maashaa kan qabdu inneriidhaan outteriidhaan middleidhaan maashaa qabdi jechuudha. Smooth muscle qabdi. Narrow luminal lumeninshii immoo narrowdha jechuudha. Lumeninshii narrowdha walitti dhiphoodha jechuudha. Caasaa kana jechuudha. Caasaan kun hojiin isaa maalidha? Carry urine from kidney to urinary bladder. Fincaan kidney irraa gara urinary bladder itti fudhachuudha. Function isaa 25 cm dheeratti 25 variidha jechuudha. 25 haga 30 betweenidha jechuudha. Kan dheerattu isheen each leaves the renal pelvis descends retroperitoneally to the bladder and the pelvis. Egaa akkuma laalle ka renal pelvis ilaalle renal pelvis damboodha kan uretary argan jechuudha. Kidiniidha orderiidha gaafa boo renal pelvis erga uumame minor calcius major calcius jenne major calcius walitti qabame renal pelvis kennamti. Renal pelvis immoo uretary kenna jechuudha. Lachuun isaanii each yoo jennu the right and the left uretary jechuudha. Isaan lachuun renal pelvis dhiisanii ba'uu descend godhu jechuudha. Irraa gadee gadi bu'u jechuudha. Irraa gadee retroperitonealidha jechuudha. Retroperitoneal organ warroota jennuun jiru jechuudha. Peritoneum parietal peritoneum warra covering hin qabne jechuudha. Peritoneal covering hin qabne jechuudha. Visceralis parietalis covering kan hin qabne retroperitoneal peritoneally duubatti kan argaman kidney tokko fa kidney miti. Kidney qaamni jalqaba retroperitoneal organ warri jennuun kidneyidha jechuudha. GIT irratti ilaallee ture jechuudha. So the bladder in the pelvis jechuudha. Pelvis itti gadi bu'a. Caasaa pelvis jechuudha. Pelvis jechuun reproductive system keessatti sirriitti hubattu jechuudha. Pelvisin lama jira greater pelvis fi lesser pelvis jechuudha. Yookaan immoo false pelvis true pelvis kan jennu jiru reproductive system keessatti hubattu jechuudha. So uretary kun partii lama qaba. Abdominal part and pelvis part jennaan qaba.
Abdominal partiin runs down anterior to psoas major. Psoas major muscle kan jennu jiru muscle abdominal posterior abdominal muscle kan jennu jiru jechuudha. Posterior abdominal muscle keessaa tokkoffaan psoas major muscle dha. Psoas major muscle kun immoo duubatti argama. Posterior dha waan ta'eef mi anterior isaati kan isheen run down gootu jechuudha. Fuuldura muscle run down gootu jechuudha. Right urethra lies closely related to inferior vena cava. Inferior vena cava dhiyaatte deemti. Inferior gadi buute testicular fi ovarian vessel kan jennu immoo gonadal artery cross gootee dabarti jechuudha. Gonadal artery cross gootee dabarti. Gonadal artery immoo the lateral branch of abdominal aorta. The lateral branch of abdominal aorta waan ta'aniif laterally akkuma isaan ba'aniin inferior vena abdominal aorta akkuma isaan bahaniin cross gootee dabarti jechuudha. Urethra cross gootee dabarti. Cross is a pelvic brim kan jennu jira. Pelvic brim cross gooti jechuudha. Pelvic brim close gooti jechuudha. Pelvic brim gaafa jennu ilaalle jechuudha. Ilaalla an external iliac artery just beyond bifurcation of common iliac artery cross gooti. Iddoo isaan itti adda ba'an. Common iliac artery iddoo itti adda ba'utti external iliac artery cross gootee dabarti jechuudha. So kun akkuma argitan kana jechuudha. Kun urethra dha. Urethra dhufee gonadal artery kunooti. Gonadal artery kunooti. Ovarian artery fi testicular artery cross gootee dabarti jechuudha. Cross gootee dabarti. Bifurcation of common iliac artery irratti immoo external area kun amma internal iliac artery dha. Kun internal external iliac cross gootee dabarti at the site of bifurcation of common iliac artery irratti jechuudha. Common iliac artery irratti kun external iliac artery dha. Inni kun immoo internal iliac artery dha. External iliac artery cross gootee dabarti jechuudha. Kun structure of nerve site ilaalla jechuudha. Arterial supply of abdominal parties. Abdominal part of urethra arterial supply isaanii gaafa laallu arterial supply in abdominal party it is well supplied by the renal artery. Renal artery, aorta, gonadal artery and various pelvic vessels. Renal artery the major branch of the urethra in the abdomen. Abdominal party keessatti the renal blood supply for the urethra is renal artery jechuudha. Renal artery irraa fudhata jechuudha. Urethral branch of renal artery, urethral branch of abdominal aorta, urethral akkasumallee gonadal artery irraa ni fudhata jechuudha. Nervuma isatti dhiyaatanirraa fudhachaa deema. Venous drainage, testicular and ovarian artery, the major venous return from the abdominal part of urethra keessa venous return yookaan immoo venous drainage kan godhu majorin testicular fi ovarian veins dha jechuudha. Veinota testicular fi ovarian veins jennuuntu accompanying godhee deebisa jechuudha. Lymphatic drainage kan jennu immoo aorta, common iliac artery, external iliac fi internal iliac lymph node kan jennu jiru jechuudha. Common iliac irratti kan argaman, external iliac fi internal iliac irratti kan argaman, aorta irratti kan argaman lymph nodotu lymphatic isaanii yookaan immoo lymph kan jennuun fluid lymph jennu sana kan drain godhan isaan kana jechuudha. Aorta lymph node, common iliac lymph node, external iliac and internal iliac lymph node dha jechuudha. Innervation isaanii gaafa laallu renal plexus, testicular of gonadal plexus, inferior hypogastric plexus sadeen kanatu innervation kenna jechuudha. Abdominal part dha kullaan. Abdominal part of the urethra dha. Innervation isaanii renal plexus, gonadal plexus, inferior hypogastric plexus. Urethra's pelvic party gaafa laallu in the pelvis yoo cross godhee gara pelvic brim close
cross godhee akkuma galeen pelvis party jedhamee yaamama jechuudha. In the abdomen they descend retroperitoneally. Abdomen keessatti kan retroperitoneally descend godha jechuudha. Irraa gadi bu'a jechuudha. Enters pelvic cavity. Pelvic cavity gala cross over external iliac artery kan modee fulaallisana jechuudha. Near bifurcation of common iliac artery. Then pelvic brim. So then posterior inferior gara duubatiin irraa gadee yoo gadi deemu jechuudha. Darran posterior inferior jechuun irraa gadee yookiin irraa gadee gara duubatiin yoo gadi deemu jechuudha. Irraa duuba ta'e irraa gadee yoo gadi deemu jechuudha. On the lateral pelvis wall dhaan anterior to the internal iliac artery, anteriorly internal iliac artery. In females posterior to ovary dha. In females posterior to ovary dha jechuudha. Approaching the ischial spine takkuma dhiyaateen the curve anteromedially over the pelvic floor to enter the urinary bladder. Akkuma ischial spine itti dhiyaateen maal godha? Anteromedially jechuun anteromedially bladderi galuudhaaf anteromedially shape godha jechuudha. Anteromedially akka waan anteromedial jechuun boca kana position kana qabachuun maal barbaachise? Prevent to reflex back gara duubatti akka hin deemne, urine gara duubatti akka hin deemne akka dhawwituuf anteromedially gala jechuudha. Anteromedially urinary bladderitti gala jechuudha. It crossed superiorly only by the uterine artery in females and only by vas deferens in males. Pelvis party gaafa galee crossed kaninitu gara oliitiin uterine artery dha. From the female individual, they crossed superiorly only by the uterine artery, from the male only by vas deferens in males. Vas deferens cross godhe gala jechuudha. Uretary cross godhe deema jechuudha. Vas deferens gara seminal vesicle gaafa deemu. Egaa kana fakkaata. There is abdominal party gaafa cross godhe darbu pelvic party inni akkasitti laaladha. Ureters pierce the muscular wall of the urinary bladder infromedially obliquely jechuudha. Infromedially obliquely ingala jechuudha. Pierce godhe gara muscular wall kan urinary bladder pierce godhe gala yeroo kan ammoo oblique ta'uusaa kan inni fayyaduuf reflex back gochuudha jechuudha. Wantoota gara duubatti deebi'an urine gara duubatti deebi'u dhorkuudhaaf. It passes obliquely through the bladder wall. The internal pressure of the filling bladder collapsed jechuudha. Bladderiin gaafa guute dhiibbaan bladderichi keessa jiru collapse godha jechuudha. Isa obliquely gale gana collapse godha. Collapse gochuun isaa maadhaaf fayyada? Prevent reflex back gara duubatti akka hin deebineef. It collapse function as a valve akka valve itti fayyada jechuudha. That prevent backflow of the urine from the bladder jechuudha. Kanas laala modela. Neurovasculature of the pelvic part of uretary neurovasculature gaafa laalu artery gaafa laalu direct branches in the both sexes from common iliac and internal iliac direct branch in fudhata. Pelvic partin dubaradhaaf dhiirafis jechuudha. And the female also and the male individual jechuudha. Additionally in females the firm uterine artery really ni fudhata gara warra individually female individual da. In males from inferior vesical artery ka inferior vesical artery really ni fudhata jechuudha. Inferior vesical from the male individual dhiirota irraa inferior vesical artery jechuun artery that supply the bladder jechuudha. Bladder yookaan urinary bladder kan supply gootu jechuudha.
umbilical branch jechuudha. Umbilical artery warra dhufanidha jechuudha. So the veins accompany the artery jechuudha. Vein accompany godha jechuudha. Kan uteri dhaan nufi uteri vein deema kan inferior vesical artery nufi inferior vesical vein dhangala jechuudha. Isaan kana jechuudha ilaaladha. Kun kan pelvic part, kun immoo abdominal part dha. Addaan babbaafadha ilaala jechuudha. Innervation gaafa laallu kan pelvic part innervation superior and inferior hypogastric plexus dha. Kan abdominal part renal plexus akkasuma gonadal plexus fi hypogastric plexus kun hypogastric inferior superior and inferior hypogastric plexus dha jechuudha. The ureters are superior to the pelvic pain line. Pelvic pain line waan jedhamu jira jechuudha. Pelvic pain line jechuun sarara sympathetic fi parasympathetic adda baastudha. Sympathetic fi parasympathetic kan adda baastu gidduu amma bladderin innervation isaa sympathetic qaba parasympathetic qaba. Gidduun isaanii there is a sympathetic, there is parasympathetic jechuudhaaf adda baastuun pain line kan jedhamtu jirti jechuudha. The pain line. Superior pelvic pain line. Therefore, afferent or pain fiber kan jennu jiru the follow sympathetic fiber T11 to L1 or L2 jechuudha. Thoracic 11 haga lumbar lamaatti segmentii qaba jechuudha. Sympathetic follow godha kun pain fiber dha jechuudha. Pain fiber dha. Kun uretary dha. Upper pain line jechuudha. Pain line kun immoo demarcation of sympathetic and parasympathetic jechuudha. Obstruction of ureter. Obstruction uretary kan jennuun obstruction result from ureteric calculus. Kidney stone. Obstruction is a kidney stone kan jennu jira. Kidney stone otolaalin dura the site of kidney stone site insa akka caalaa iddootti kidney stone uumamu laala constriction site isaanii ilaala jechuudha. Tokkoffaa constriction site isaanii wajjuma ilaala jechuudha. Ureters dilate if obstructed. Dilate obstruct gaafa ta'u. Excessive distension sirriitti extension distant ta'a jechuudha. Excessive distension causes severe pain result from hyperperistalsis in the ureter. Motility jechuudha. Urine movement in the ureter is called peristalsis. Yennaan hyperperistalsis jechuun immoo humna ol peristalsis kan ta'u yoo ta'e jechuudha. Kun immoo severe pain qaba jechuudha. Colic pain dhaan yeroo baay'ee obstruction naannoo kanatti uumamu colic pain dhaan ibsina. Causes complete or intermittent obstruction of urine flow jechuudha. Complete ta'uu danda'a, darbee ta'uu danda'a, obstruction uuma jechuudha urine flow irratti. Occur anywhere along ureter but often in the three narrow regions. Natural constriction of the ureter kan jennu iddoo constriction yookaan immoo iddoo uumamaan ureterii gubbaa jirtu constriction itti uumamtu jira jechuudha. Uumamaan ureterii gubbaa jirti constriction achirratti uumamaa jechuudha. Iddoon kun junction with the pelvis and the ureters. Kana maal jennaani? UPGs jennaan. Uretero pelvis junction jennaan. Junction jechuun iddoo itti pelvisii fi ureteriin itti wal qunnaman jechuudha. Pelvisii irraan booda ureteriidha inni bitire iddoo isaan itti wal qunnaman sana site of constriction dha jechuudha. Iddoo itti constriction jirudha jechuudha. Iddoo constriction jiru sanatti obstruction baay'ee ni mul'ata jechuudha warra kaan irraa. Lammaffaan yeroo pelvic premic cross godhu yookaan immoo in external vessels kan jennu external vessel yeroo cross godhu constriction kan biraa kan uumamu jechuudha. Pelvic bone irratti jechuudha. Yeroo immoo bladder galu enters the bladder obliquely yeroo bladder galu constriction uumama. Iddoo sadeen kanatti the most site of the obstruction to the kidney stone. Kidney stone uumamuudhaaf
iddoon the major site sadan kana jechuudha. UPGs pelvic prim fi yeroo inters bladder galu yeroo bladder galu jechuudha. Sadeen kana sirriitti qabadha. Ureteric calculi kan jennu stone immoo ureteric stone iddoo sadeen kanatti uumamuudhaan kan beekamu jechuudha. May cause complete or intermittent obstruction of urine flow. Obstruction may occur anywhere along the ureter. Iddoo sadeen immoo beekamu rejection of ureter in the renal pelvis also. The cross bifurcation of common iliac artery and the pelvic prim. So they passes through the wall of the bladder. Yeroo wall of bladder galan iddoon kun the common site of obstruction jechuudha. Kun the common site of ureteric calculi jenna. Kaata jechuudha uretera makana laalle urinary bladder gabaabsine yeroo dhufu walii wajjin kan laaluta jechuudha. Addaan kunne nutti dheerata jechuudha yeroo hunda isaa bakka tokko ilaalu barbaadan ture bakka tokkotti gadhiisu garummoo nutti baay'ata. Kanaaf paartii nan gadhiise jechuudha. Amma ureterii amma kana urinary bladder immoo bakka next gadhiisa jechuudha. Irraan immoo uretera akkasumallee jechuudha. Kanaaf waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomudha. Mana keenya subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa, hiriyoota keessaniif share gochuudhaan nu gargaaradha. Galatoomadha. Yeroo gaarii qabaadhaa. Shalom.